Ibang kulbajiti naga, tulan salan naga, adun shanan naga, orkosen naga, sumra sab mogoni naga, arron naga, rida yubasan masai naga, positi khair naga, ulmatari namasai naga, ari roaron naga, arur sabler nama masai naga, arur sajar jelle de nargameni naga, dar achi naga, ala khurbe naga, almanje kaje, asi guru kaje, urmuta kaje, ite rawo kaje, gana murga kaje, gantu tirma kaje, tirma tamba kaje, iti disa kaje, ale male naga, Allah ke dua tuh naga, Yesus naga, dia nerdang ke naga, bangkul bajiti naga, orgo se naga, cemora sa bogoni naga, gubi naga, usi naga, warga jero gurati, warga maju gurati, urda gurati, orang kena pelanjukan naga, Yesus naga, dia nerdang ke naga, orang abula, orang naga yang angkala, angka maman dambula, ayo kan, orang naga ya, akan naga yang angkal, orang kena lero. Wanjo gaberma cabsa ajabu kan wanjesan diraceu cabsa ajabu alo tadurang kagain amma duguh ya Capsa, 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 cacapu. Sa'anitin ijaramne Igasanin wal supine Kofta dinatti dammakne Yaddotane yaddessine
keessan irra ce'uu Macamuu dhaloota duraan ga'ee amma duguuguuf yaa'u cabsa macamuu. Idilee yoo akka murteessu nagaa sanarra dhaabbatee murteessu dhugaan waan biraa murtii waan biraa jechuudha. Garuu mana murtii aadaa kana keessatti dubbiin kun gandarra waan jiru namni dubbii sana beeku waan dubbii sana beeku akka sana waan jiru carraan dhugaa arguu baay'ee guddaadha jechuudha. Hakku migaa wadi dubbeeta dubbiin cuftu gumigaa wadi gumigaa dubbiin deemtu akka daddachi jibbaasaa deemtu daddachi nama dubbii jennaa mitire labsiisu irratti ammoo dambii malee murtoo garaa baase Oromiyaa guutuutti hojii tola kan jalqabduu fi akka hojii irra ta'e aanaan dilloo har'a isa jalqaba. Har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu barattoota har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suuphine tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane addeessine Abba Gada, Bika Mikara Ani, Zani Gava.
waraane.